shinnigattiin sii dhufa. Shinnigatti wanni achi ga'e kun lafaa kaaniiti miti magarsaa bariifaa achi godhan. Waan irraa dhaalan qaban jechuudha. Sochiin afran qalloo fa'aa godhaa turan. Maqaa afran qallootiin bahatti godhamaa ture. Sochiin gama lixaatitti luboonni protestaantii godhaa turan. Sochiin Maccatu lama asitti godhaa ture. Sochiin uummanni Baalee godhaa ture. Yoo ilaalte sochiin diddaa sun diddaatti cehuu dura eenyummaa deebisanii ijaaruu ture jechuudha. Mee dhaggeeffatte Ali Shabboo fa'aa Ali Birraa fa'aa dhaggeeffatte consciously or subconsciously reconstruction keessa turan dadammaqiisaa turan. Dirreedhaa magaalaa guddoo sana keessatti magaalaa probably magaalaan biyya sanaa shurufkaa Oromoo qabdusi. Magaalaa san keessatti namni cidha ofii irratti afaan ofiitiin sirbu ture gartee. Kanaaf bara 1960moota kuni bara muka tokko yoo jige Oromoo muka yoo jette muka jige tokko ka goggoguu eegale tokko yoo rooba argate maal godha? Ol fiiluu eegala jechuudha. Revival stage kan jennuun kana. Revival dadammaqsu namu bakka jiru wanni amma reediyoo Moqodishoo wanni siin goote Maccatu lamatti cehe jechuudha kun. Ummata dammeessaa san booda injaarta reconstruction ummata qofaa miti kan jaartu seenaa isaa deebiftee jaarta reconstruct goota eenyummaa isaa deebiftee jaarta tokkummaa isaa san jaaruudhaaf tokkummaa jaaruudhaaf ummanni jiraachuu danda'uu qaba. Reefu ati leecho magaalaa isaa dubbataa ture reefu dhaggeeffataan ture. Ummatuma kanaanuu ati Oromoo jennee biraan gahuun yeroo nutti fudhatee hoggaa ijoolleen ammoo umrii xiyyaa taphatti fakkaata. It is true. Ummatuma Oromoo kanaan aboo ati Oromoodha. Afaan kee afaan Oromoo jedhama. Asoosarraa kaatee hanga cinaaksanitti jirta. Jedhanii barsiisuu turani beeki. Boonuti Oromoo miti jechaa ture namni. Jaarraan dubbata bakka tokkotti. Waraana dura hoggaa reenjii godhu. Hojiin dura dargiin loluun turre beekta hojiin dura. Nama kana dhaqanii aboota Oromoo. Boonuti Oromoo miti ati Oromoo eenyusin? Waraana ajjeefame jira. Waraanni Oromoo kaati Oromoo namaan jee boo akkamitti akkasuma jette jee du'eetu jira beeki. Kanaaf ummata kana dadammaysuu akka of baru akka ol jedhu gochuu irratti deemame. Itti aansee mallattoo waloo kennuuf hin barbaachisaa ture. Hayilamaariyaam Gammadaa kan yaadatamu maalinni? Odaa tokko godhu isaa fi diinni maaliif Hayilamaariyaam Gammadaatii fi hunda keessa Hayilamaariyaam Gammadaatii maammoo maaliif ajjeesan? Kitaabatu argame beekta mana isaaniititti. Kitaaba seenaaf eenyummaa Oromoo diraaftii isaatiitu ture. Warri boombii irratti darbe hin fannifamne beeki warri Haayile Sillaasee ajjeesuu deeme miti ka fannifame. Warra mataa Oromoo keessatti waa habaqaalchaa turetu fannifame. Boofa ajjeesuu matarraa ijanii mataatu malee ajjeesan beeki Hayilamaariyaam Gammadaa. Waay odaan mallattoo waloo ta'uusaa Oromummaan kun hundi deebi'uun achirratti agarta. Taaddasaa Birruu Oromoon maaliif yaadata? Maaliif galateeffata? Barbaachisummaa tokkummaa Oromoo kana arge fakkeenyaaf dheeraa irratti qophiin isaan godhan. Ummata Islaamaa, ummata Kiristaanaa waliif fidanii waliin qalanii nyaachisuun symboolikally daangaa amantii uumame san adda cabsuu jechuu beeki. Kun hundi ijaarameet bara 1960moota irraa kaa'ee dadammaqiinsa takkaa'u revival keessa dabree reconstruction kan jennuun qubeen dhufee reediyoodhaan namni keenya dubbachuu eegalee namni walitti dhufuu eegaleet adda bilisummaa Oromoo uumameet qabsoon Oromiyaadhaaf godhamu osoo deemaa jiru wanti qabsoo kanaaf duuba deebisuu danda'u dhufe. Remember warra Abisiiniyaa qofa miti. Mootummaan Soomaaliyaatillee mootummaan Zaayid Barreetillee tokkummaa Oromootii fi Oromummaa irraa jibba qaban turan. Dibeetii ture edanitti Elemuu Qilxiitii fi Huseen Suraafaa wajji dibeetiin ture maali? Maqaa Itoophiyaatiin haa sochoonu moo maqaa Oromootiin haa sochoonu? Garri lachuu ENLF fi OLF jechuudha. Garri lachuu yaadni isaan dhiyeessaa turan maali? Maqaa Oromootii yoo kan deemnu taate diinni nutti baay'ata. At least hanga jabaannu maqaa Itoophiyaa kana qabannee adeemnu garee jedhu ture. Gareen tokko immoo maqaa Oromootiin arreewoon socho'in
ummata Oromoo kana dammaysinee of barsiifnee ofii akka qabsaa gochuu hin dandeenyu. This was a debate adanitti Sooriyaatti kun godhamaa ture kana ture mormichi. Amma kun hunda keessa dabreet maqaa Oromootiif Oromummaatiin qabsaa'uun barbaachisaadha jedhameet 73 addi bilisummaa Oromoo dhaabbate. Waliigalteen dhufaa ture dhufee jechuudha. Oromummaan jaaramuu eegale. Akkan amma laalutti jechuun namoonni wareegaman kun the intellectual power of the movement yeroo sanitti. Probably Baaroo fi Haayilee gaditti itti aanee warri jiru warra kana. Magarsaa Barii, Abboomaa Mitikuu, Muhee Abdoo, these were the political geniuses. Warra gaafii sabummaa irratti yuunivarsiitii keessatti baay'ee qaramee bahe. Probably sadarkaa sanitti yeroo filannoo filachuu deemanitti du'uu fi gara lachuunuu qabsoo fufsiisuu danda'an turan. Gareen tokko du'e, gareen tokko hafee hoggansa kennuu danda'a. Maaliif gareen sun waliin duun hoggansa Oromoo akka dhabsiisu dhaabicha hoggansa akka dhabsiisu hin beekan. Adda babayanii hafuun immoo rakkoo biraa immoo akka qabus hin beekan jechuudha. Maaliif these are not just regular soldiers. Dhaloonni keenya beekuu akka qabu. Warra sochii barattoota Itoophiyaa keessatti adda durummaan deemaa ture. Warra tiyoorii fi appilikeeshinii sabboonummaa maarkisizimii qabsoo hidhannoo hunda isaa nyaatee liqimse warra biraatu barsiisaa ture jechuudha. These were intellectually warra hedduu deemedha. Murannoodhaan warra hedduu deemedha. Tarkaanfiin achitti isaan fudhatan sun I believe they were subconsciously and consciously very much aware of it. Waan godhaa turan san. Kanaaf seenaanis akka yaadatu beekan jechuudha. Probably tarkaanfii dheeratti fudhatametti aansee tarkaanfii tokkummaa Oromoo sumude dhiigaan yeroo lachuu and the importance of blood Oromoo keessatti hubachuun barbaachisaadha. Dheeratti dhiiga looniitiin albeen qaralanii Islaamaaf Oromoo tokko godhan symbolically. Hinigatti immoo dhiiga ofiitiin tokko godhanii jechuudha. Wanni ati agartu kun agartee symbolically hagam takka Taaddasaan faanis Hajiroo Balee Turee faanis conscious turan waan godhaa turan san. Waa'ee fooniitii miti. Waa'ee magaalaa dheeralleetii miti. Waa'ee isaaniitii iyyuu miti. Waa'ee fuulduree saba Oromoo sabni kun yoo kan ka'uu danda'u taate garaagarummaa diinni keessatti uumee fi akkasumas uumamaan jirtu kana dhiphisaa deemuun dildila jidduutti ijaaruun barbaachisaadha kan jedhu lafa kaanitti deeman jechuudha. Kanaaf shinigas wanni yaadatamuun tokkummaan dadammaqee jaaramee dhufe sun akka dhiigaan laambubamu hiree kan uumedha jechuudha. Kanaaf akka xurree tokkummaa tokkotti fudhachuun hin danda'ama jetta jechaadha gara keetitti. Essential historically nation building keessa jirra. Saba jaaraa jirra. Saba guddaa ture tokko kan harka diinatti cabee eenyummaan isaa baay'ee damage ta'e madaa'e laaffate. I think 65 fakkaata. Barreessituun biyya Ingiliizii akkas dhuftee turte. Ethiopian state formation yookiin immoo ijaarumsa biyya Itoophiyaa keessatti dhiibbaa gochuu kan danda'u silaa Oromoodha jette. Maaliif? Moodeliin biyyattiin fudhataa turte. Akiliiluu Abtawol lafaa fudhataa turan maali? Moodelii Faransaay fudhataa turan. Sabaa fi biyya tokko gochuu. Eenyummaa saboota hedduu kana hunda walitti macalaasanii assimilate godhanii olaantummaa aadaa garee olaantummaa qabatee san jalatti eenyummaa biyyaa ijaaru ture. Assimilation policy hordofaa turan. Kana xiinxaltee dhuftee rakkoonii jette saba lakkoofsaan irra xiqqaatu garee lakkoofsaan irra xiqqaatitu garee lakkoofsaan guddaa liqimsuudhaaf yaalaa ture. Hojiin kun waan hin danda'amne fakkaata garuu danda'aniiru jette. Oromoon amma gosa malkatti yaaman malee wanni Oromoo jedhamu collective consciousness dammaqiinsi hubannoo waloo hin jiru. Kanaaf projectii state assimilation Akiliiluu Abtawol fa'aa oofaa turan saniif Haayile Sillaaseen fa'aa oofaa saniif
Oromoon gufuun ta'uu jetteeti kan jala murtee deemte jechuudha. 65 ta'uu 56 waan akkasiiti. Achirraa ka'eeti wanni namni keenya hubachuu qabu wanni shinigasaa taatu dheeraanis barbaachisaa itti taateef Oromoo baay'ee ciccitee kukkutanii turan san literally oyitee adda cabxe takka jechuu dandeessa garuu oyitee diinis jalaa lafaan dhahe takka ta adda caccabxee garuu qaamni hundi wal bira jira takka walitti deebitee cinaa shiboodhan cinaa simintoodhan beeytami warra qeerra deemee wanni nu hodhu san literally akkasitti hodhan beeki. It's incredible dhaloonni keenya kuni I don't think we are even half of what those people were doing. Ana moggaaf duba deebee ilaalu Hayilamaariyaam Gammadaa faanis even jaarraan faan waan jaarraan duba deebee jaatamoota keessa waan dubbataa ture galaalte they were very conscious wanni hojjetaa turan sun nation building biyya jaaruu wanta biyya jaaruuf garuu biyyi dura turte lafaan dhayanii caccabte kanaaf walitti deebifne biyya jaarree okkotee san keessatti marqachuuf dura okkoteen sun walitti deebitee jaaramuu qabdi. Sabni Oromoo kun deebi'ee walitti jaaramuu qaba.